Hundumara abba kofi obbolessa koo baay'een sodaadha. Yeroodhaaf maqaan kuwaa turu kan hin dhaladhe Wallagga keessatti yeroo ta'u yeroo ammaa kanammoo kan hin jiraachaa jiru biyya Beerut jedhamtu keessadha. Maatiin kiyyas kan jiraatan baadiyyaa Wallagga bahaa keessa waan ta'eef xiyyeeffannoon barnootaaf kennan gadi bu'aa ta'uusaarraa kan ka'e haala barnootaa keenya irratti hagas mara xiyyeeffannoo nuun laatani. Guyyaa tokko kutaa sadaffaatoon barachaa jiru akka tasaa ta'ee harmee koo dhukkubuun magaalaa Finfinnee haga dhibee sheerraa fooyyooftutti achi turuun yoo xiqqaate torbee lamaaf obboleessa koo isa hangafaa biratti wal'aa namaa turte. Kanumaanis yeroo kanatti mana keessa obboloonni koo kaan baay'ee quxusuu waan ta'aniif anis yoggus umurii 10 fi warreen mana keessa jiran irraa fooyyooftuu waan hin ta'eef abbaan kiyya haga harmeen kee dhuftutti barumsaa addaan kutinaan jechuun otuun fedhii barumsaa guddaa qabu guyyaa kaan haga kutaa sadaffaatti guyyaa tokkollee mana barumsaa irraa sababa tokkoofuu hafee otoo hin beekiin akkan mana taa'ee hojii hojjedhu abbaan kiyya anaan dirqisiise. Kanumaanis hiriyaan koo kutaa tokko hanga 3 waliin mana barumsaa kan deemnu turre ati yoo mana barumsaa deemte malee anis qofaa koo hin deemu jechuun haga harmeen koo fayyadu. Mana keenya dhuftutti na waliin barumsa sheerraa akkuma koo adda baate. Rabbiif galanni haa ta'uuti harmeen koos 7 booddee dhibee sheerraa fooyyooftee gara manaa yeroo galtutti anaa fi hiriyaan koo mana barumsaatti yeroo deebinu barsiisaan daree keessaa maqaan waamu barattoota hundumaa keessaa duubatti nu deebisuun biiroo isaatti nu waamee sababa ittiin hafne yeroo nu gaafatu ani harmee kootu na jalaa dhukkubee magaalaa Finfinnee deemeeti yeroon jedhu hiriyaan koo immoo mataa na dhukkubee mana barumsaa irraan hafe jechuun deebii deebisnuufis. Inni garuu lamaan keenyaan guyyaa borii maatii keessan fiddan malee gara daree kanaatti seenuu hin dandeessannuun jechuun lamaan keenya gaggeesse. Obboloota isheefillee hiriyaa waan na ta'eef isaan dubbii hundumaa achuma waa'ee ishee mana amantaa keessatti fixani. Anis abbaa kiyyaatiin sababa nafeef barsiisaan kiyya bor maatii kee yoo fidde malee daree kana seentee barachuu hin dandeessu jedheen yeroon itti maddu abbaan kiyya har'a hin qaqqabu bor yoo si ari'e immoo an nan siif deema jechuun yeroo dhaatiif waadaa anaaf gale. Kanumaanis bulee ganamasaa hiriyaan koo gara mana barumsaatti hin deemna naan jettee yogguu mana na baastee deemtu otoon sodaadhu akkuma daree geenyetti barsiisaan kiyya meerre maatiin kee jedhee akkuma na gaafateen anis bor fideen dhufa jedhus inni garuu hanga maatii kee fidattutti daree kana seentee hin barattu jechuun hiriyaa kiyya ol galchee anaan gara mana kootti na deebise. Haa ta'uutii dhimma kana galeen abbaa kootti himadhus abbaan kiyya kutaan tokkoffaan as mana keenya maddiitti waan banameef deemtee isa kana barattaa yoo si dide isa achii dhiisinaan jedhe. Anis akkam kutaa 3 otuunan tokkoffaa bahaa jiru gara kutaa tokkoffaatti na deebistee barumsa haaraan na jalqabsiise. Sista jedheen abbaa kiyya ganamaaf galgala taa'iif dhaabii isa dhawuutiin guyyaa tokko akkuma ta'u ta'een furadheen mana barumsaa yeroo deemaa jiru akka carraa ta'ee barataan mana barumsaa keenyaa tokko lubbuunsaa darbuun gaddaaf manni barumsaa waan cufameef anii fi abbaan koo karaarratti deebine. Kanumaanis abbaan kiyya gara jabeessa waan ta'eef ani kanaan booddee miilla koo gara mana barumsaa sanaatti hin kaasu yoo barnoota barachuu barbaadde asuma mana keenya maddiitti kutaa tokkoffaa jalqabi jechuun barumsa koo kutaa 3 addaan na kuchisiisuun gara kutaa tokkoffaatti fedhii barnootaa fi hubannoo gaarii waan hin qabuuf jaalladheen otoon taane dirqameen waggaa sana barumsa dhaabuun bara ittaanu kutaa tokkoffaa akka haaraatti hin jalqabe. Haa ta'uutii kutaa tokkoffaa yeroon jalqabu barattoota hundumaa keessaa ani umurii barattoota kaan caalee waan hin argamuuf bakka bu'aa yookiin halaqaa daree sanaa gochuun barsiisaan daree sanaa anaan bakka na buufate. Otuman barnoota koo hordofaa jiru guyyaa tokko barsiisaan maqaan waamu sun barsiisonni warri kaan miindaa furachuudhaaf yogguu biiroo keessaa ba'anii barattoota daree keessaa hojii humnaa akka isaan hojjetan ajajee anaan garuu gara biiroo isaatti na waamuun yogguun biiroo isaa keessa seenu ani akkuma duraa abbaa koo 2ffaa barsiisaa koodha jedhee yaadus balbala natti cufachuun waa'ee maatii koo
obbolo tako erga nagafate boda riya jalalak abdaje chun gafinaf desu anis yoggu sanatti umrin ko kudato kofi wana kasi homa tokko yuwanin beknef lakki barsisa malinni gafina kasi ani kanin barbadu barno tako barachu damale fedi akasi mitinjede kanumanis barsisa kunitti fufun herumu ni barbada jede akumanni nagafaten yoggu millasa achi as natide mujal kabu taumsa inni durarata ature harkan olkasun isajala milike biro ke sabahe kanumanis battalumatti gara dare dufun qapti sirranku tanajede yoggunni nadorsisu achuman bakkabu abaratota ani wanin barbanne daf nashari jechunitti maddus akkam akkas dubbattanan jede barattota ful duratti najilge fachisun dare ke satti uledan narebe yero dare kenya ke satti barannu intalli esumako nawalin barno tawam barattu demte manatti galte harme kiyatti barsisan dare kenya mucha ke san gudede jechun isanni dare ke satti narebe hada ko tihimte kanumanis yogun manatti galu harmen kiya baaye nattoreun ugajiru nagafatte anis akkumattini men naamantus abba ke fi obbolesike dubbi kanad agenyan ebodan siwaranu danda unanjitte cimsite nattimte anis kanaratti baaye sodachuwan jalqabeef dubbiin abbaa koo fi obboleessa koo har'amoo bor dhimma kana dhagahu jedheen otuun sodaachaati jiru barsiisaan daree kiyyaa firii qabxii seemisteera tokkoffaa anarraatii kutuun daree keessaa lammaffaa na baase ani garuu yeroo sanatti qormaata koo hundumaa ida'een waan kaawwadhee tureef dhimma kana daayirekteera mana barumsaa keenyaatti yeroon iyyadhu qorumsi koo fi firiin kiyya walitti funaanamuun tokkoffaa ba'uun koo erga beekamee booddee daayirekteerri mana barumsaa keenyaa seenaa barnoota koo kutaa sadaffaatti dhiisu ko anis itti himun kallachuman kuta arfaffa semistera lammaffa demin akkam baradudaf natif e yamani yogun kuta arfaffa senu barsisan kuta tokkoffa ananna barsisa ture nawalin garadare ko tiwan jijjiramef dubbin intalli esumako hadakiyan jalqaba qabsiste ammas nasodachisa nawalin imale kanumanis korumsafi rakko heddu kesa ergan hanga kuta jaatti baradde bodde intalli esumako fi hriyon nishe mucha firakiya walin yrohunda bahe waningaluf demani ammas harme kotti intallikesan mucha frakesanitti sinif hermo fida yerohunda isawalin demti jechun yero ittimani harmenkiya dubbi kana dagese anatti oreun ati manakana kesabati male naga nu fillatu jechun dugasa naga fattus anis akumata utaen mucha frako walin walin manabarum sati demne galla male akamin igako walin wanakasi kesasena jeden harmekiya amansi sattus dubbin abba kofi obbolesa garu lubukiya wanna ke sabasanif abba nadal chefi obbulesa nawalin dalate sodachun hirriba dabe nyannis nasifaw didun fedin dur barun safin qabu nake salle badun sikikin matiko ke sa otonjra chajru ya rabbi lubuko abba kofi obbulesiko basu sanira ati lubuko ballesi yokin biya kanana basi jechun akuman kadaden obbuletinko biya arabati dufte gafi biya araba nawalin debite demta jette akuman gafatten anis ugaason seen harmenkiya qofawan taate ososhen nadiddu prosesi hunduma tumraden dipinafi sikiki kesanjiru kesabahin imalako garabiya berutittin tasse rabbif galanni hata uti ergan biya berut deme harra wagga afurifi ji ajahatu murera yo rabbi jede amma hoji ko hunduma tumren bokonna datif garabiyatti galu gahera riyoniko nagangalana njeda gochinama garanama madesu fi filanno nama jijjiruni danda garu nuti kulkullu yotani kan rabbi jede male kan namni jedu waningenye harra nama gudda wanin tae dubbi kale satti obulesiko fi abbankiya natti ori ujeden yadof ke sankabu beru tra nagat
Ashoma Kamjurtu Kabajam to Tafur Duftako Piromat Unifor Nagav Jalali Tokuman Bakajatan Hundumati Hundumakisani Fatecha. We are Rast Alea Bulletin Kenya, Makashi Sachum Barbani, Berut Ranu Fergite, Sinif to Bissinin Ka, Akasin Rabaratanifi, Uvanu Rargatan Homa Shakito Kolinkabu, Obuleti Kenya, Aleakan Nufer Gukev, Kudagalatomis in Jecha, Obuluniko Kabajam to Taf Jalatam to Nik of Piromat Unifor, Haluma Obuletin Kenyan Gafatin, Nagan Garabia Ketigalijechun, Commentin Yada Kesan, Akabaristanifi, Asuman. Kabajani singafacha, anis obuleti kiyan, nagan rabbi garamati keti, sihagal chunjera. Egan kabajam tutafur duftuta kopiormiatu uniform akuma kabiyet alayakan rati argitan, obuleti kenyi jal kabarati, fedi barnota kan kabudufi, barumsashi ratile baye katalitatu, fedi namafi barsisotashi, akanumale intale sumashi rakanke, dandi jrenishis resuf ergashin baye kapsufte bode, milkao fididun, dubbi fi ololi adada, ishefi mati she walratibusun, soda fi sikiki gudda. Shake is a sensitive, Umarati, Hafuraba, Fanadaf, Obuleti, She Biaraba, Otu, Walindem Nakumajetin, Ishenis Imalun, Drenyashi, Sajal Kabarati, Abdikutate, Drenyashi, Salama Farati, Milkautin, Yeroa Makana, Wagafri, Fijajavote, Garabijashi Tigaluf, Yoni Murasa, Kanishia Feroto, Obuleti Kenya, Dabalata, Nagangalisinjecha, Jajavinafi, Drenyagari, Galafur Gratis, Sitif, Javina Nihawina, Egan Kabajam Tutafur Dufutako, Pioromia 24, Kopinguyara, Sinif Kabadendi at the Kanafakati. Akasin Rabaratani Fihubano Gari Rargatan Homa Shakito Kolengabu, Yadaki Sano Bulletti Kenya Commenti Jalati Barisa Fijecha, Yamuni Chanali Kenya Faratatan Anad Fukun Oromia 24, Yaguyati Taleawan Jalalafi Kopi one at the Dawan Sinif Kopi State Esuf, Zinilet Talea Jalalayokin, Inajrenya, now versus Pashan Sisio Kabatan, Karatelegrami, Lakosa Bibla Kenyan, Scriptioni Jalkabajalati Argamun, Nufergun Akaratrumatan Kabajan Singafacha, Subscribe, Like, If Share Gochun, Ati Kenya Le Nuftasin. Rabbi ibe adunya kan ratti dufe hunduma kenya rati hakasu kopesuf kinde sun kan sini walinture angam machi sashometi hagatum ratti wanna walintur tanif gudda galato masinin jecha kopi garabratin hangolit devinuti turti gari nagatti Warren, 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 ya bebe tu.